Maaliin rafa tuqaan qubta kan na dhaabe. Kitaaba dubbisuun sammuu keenya nuuf babal'isa. Manni kun yoo haxaawwii faatee homaa irraa nafne andachiin qotu waa duba. Yoo haxaawwii waa homaa natti nafne garuu. Yaa masnoo teenya garuu shamarran ganda keenyaa kutaa takkatti heeruman lamatti heeruman hasa digeellee waan garree hanga ammaa ati garuu. Ayo, maani sochii godha ayi mee maani si gargaara. Ayi, intal maal si gootati? Maaltu tanaan siin ga'e deemiitii horiitiis isin jenne maal si goota deem kaantan? Baraayyoo kitaabaa fudhadha jeetiin dhufee baraayi. Kitaabnummaan ati sirraa hin dhumne kun sa'aa 24 kitaabuma jettaa yaayyoo tiyya maaluma taate kitaabnummaan sirraa dhumne kun maali? Yaa masnoo tiyya maal taate? Amma horiin tiyya deemtee akka dhiyootti eeruu namaa seente hasaaraan dandeenyu intal deem. Mee amma deem kaayireechi? Ayyee ayyee. Sabiin akka binarraa. Yoon maaluma taate immoo qo'achuu kana heddummeessiti rabbi si haa jabeessu gaamilee hinaafi maal goona silaa hiisi. Ayo deeme raareetiin deema. Dhagee wanni ni sitti himu. Ani laa raaree keessatti horii dhiiftee dhuftee kitaaba barbaadaa ati baantu sana na jedhu. Maaliif yoo jette yoonii fi horiin teenyetuun seentee eeruu namaa seentee waan nu balleessite kasaaraa dandeenyu. Abbee taatu haa agartu kana qo'adhuu kitaaba kee waan barbaaddu hunda fudhuu deemi wulii achuma qo'adhu wanni deddeebitee meeshaa lallaaltee mana keessa ammas waa badaan irraa adaba godhinarra. Amma deefi dafii mee dhaqqabi deemi deem deem. Osoo jiruun jiruuti tuqaanii riba mana kana keessatti intala duwwaa osoo mana keessaa qabu haadha manaa xiqqoo osoo mana keessaa qabu qulqullina mana kanaa mana tokkichaa kanaa eeguu dadhabaniiti Tuqaan akkana nu weerare nuti. Hirribaan silaa haalaan jaaladhu hirriba jedhame. Ita, nasiisa. Maali uduraan? Maali waan mee maal taate? Maala baasii. Wayin bulee ita. Wayin bulee. Wayin bulee siin jee. Akkam maaltu sii rafee duba? Warraan bule gaa. Hin rafne? Maaliin rafa tuqaan qubta kan na dhaabe? Ni kofaltiisa. Maali? Ni kofaltaasa. Eddaa isa. Isa taanaan dhiisuu maatii miti. Akkamittu maatii miti? Jechuun gaa isa yoo taate homaa waliin gootanii ijeeti bara abbaa fi ilmoodha. An tuqaanaa dhale? Ana dura dhalte kaa'e. Asoo ana bira hin dhufne sana dura gaafa dura dhaltee beekte. Maal fedhette? Laal tuqaanni kuni yoo haxaawwii faatee homaa irraa nafne an dachiin qotu gaa duba. Yoo haxaawwii waa homaa natti nafne garuu gaagguun laalu hafuura kee ta'uu irra geetiin jira. Naaf fide jechuudha. Hafuura kee. Hafuurri kiyya bara akka uudiitti urgeeffachuu turtee bara hafuurri kiyya tan. Durii barsan. Durii. Waan haasawa amaddiitan duraa dhiisa kanurra. Yoo durii barnamuu haxiraati jaa shittoo shittoo jaa. Saniifuu. Amma tuqaana tuqaana jaa. Hammaa kun ilaalni badee beekte. Hafuura keetii hamaa laal osoo amma laal dawaaf barbaachise. Akka waan hantuutu ajjeesuu kun ni barbaachisaan sana. Dhiiga abbaa takka qooma keessa nama biifnatan. Amma nyaata nyaanne. Maaliin nyaadhaa nyaadhame ani? Hojjaatti dhugi barumaan taatu. Hanga harkaan sirri galaan asis ni dhiigde hojjaatti dhugde. Gubbaan hojjaatti dhugi dhiiga keessa ni sirreessa. Areeramoo? Eenyeebo. Hojjaatti dhuguun na dhibuuti. Waan kun Eessaa dhufe wanni kun eessaa dhufe siin jeeban? Wanni kun eessaa dhufe eessa ta'a? Barka hafuura kee ta'uu wanni itti baynu. Gaafa dhiyoo ati bultii 15 mana taasisaa bulti sun ka inni hin jiru kam? Achi bara taasisaa hin fidee dhufe? Hin jiru jee gaafas guwaati dhufte. Hush! Gaafadheetiin haaseessee walitti jira naan jedhe. Naaf fidee dhufe gaa. Ati fidee guwaati dhufte nama dhufe inni. Beenkaa jedhumma. Kan namtu. Hojjaa barraataa guutuu jira gandallee dheeytu hojjuma akka naaji. Sirraa bita. Maaliin godhate? Way ajaa'ibaa! Maaliin godha? Hafuura keetii hojii walii dhaabara keetiin jira. Hafuura kee jira hin jeen ammas. Usturra. Yaa kan namtu. Ay, masnoo teenya kitaaba dubbisu jirtaasa? Haati dhiiraa takka gisee qoraan baadhattee deemtu maaliin deemuu jirtaa jedhanii hin gaafatanii kananii wallaalte. Bar akka dubbisu jirtu numaan agara gaafumaafin si gaafadhe. Moo mana barumsaatu jalqabamuuf dhiyaate tanaaf kitaaba lallaalta? Lakki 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 manni barumsaa jalqabamuu cufamuu takkaffaa kitaaba dubbisuun sammuu keenya nuuf babal'isa. Dubbisa irrattis bar saffisni akka dubbisnu nu gargaara. Qaroomina sammuutiifis gaariidha. Walumaa galattuu kitaaba qo'achuun haala jiruu fi jireenya ilma namaa irratti shoora guddaa taphatee jechuu ni dandeenya. Egaa akkas dubbani beektaatu maalirraa ana gaafatta? Na dhageeffadhu. Maal jedha? Deemuuf hin deemammaan. Karaan deemte. Maal bituu deemte? Dawaan bituu deemaan jee dawaa tuqaanaadha. Mee aboo eega dawaa tuqaanaatiif deemte. Inni taatu yoo sablate malee waan baduuti. Kannaadha kanna nuu kanname. Akki taatu mee gaaguu achi dheeyte kaniina akka gaafa dhiyoo garte mudhii tana rukkuba. Mudhii tana jecha naa biti. Kaniina mudhii sana. Akkin jee sa'usumee Abrahaam Ahmad kun ni beektaa? Abrahaam oma keenya kana. Wayi Abrahaam quufaa kana haa. Abrahaam beekaa. Abrahaam quufaa akkasii si gala miti. Akkin jee. Abrahaam maddi tana maal godhaa asuma deddeebi'aa dhiyoo tana kunoo guyya sadi asuma dhufaa maaliif dhufaa mee dhufinsi isaa kun naan gallee maal? Na barbaada gaa. Yoomi as immoo atiif inni haajaa olii qabdanii akkanatti haajaa sanii as deddeebi'u. Waan harkeefuu harkee jira wayii ilaalu jira toora kanatti awwalli naagalee tokkos naagalee jira hubni tokkos numa jira waa hundaafuu waan inni si barbaaduuf san himii woomaa jira. Wani na barbaaduuf? Masnoo teenyaati. Masnoo moo? Masnoo teenya. Tuuq aanfadhu jiin harree ilmaarree maal jaa? Amata dabre. Haa. Mucayyoon tun barnoota irra jirti jenne. Achuma dhaabi laala achuma dhaabi. Kuni waan hin taane Nama dhaggeeffadhu gaa. Hai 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 hai. Hai masnoo arriirra filataa moo? Amata dabre dhufeeti. Bara abbaasiiti. Mucayyoon barnoota irra jirti jenneen akkasitti isa dhaabne. Ani hin jenne gaafasiis. Ani hin jenne gaafasiis. Muratee dhufe. Gaafasiis. Booda hin jedhu. Ani hin jenne gaafasiis. Mucayyoon ka duraa heeruma hin geenye. Kan lammataa jiruu mataa isiitti heeruma sii dura barattee akka hiriyaasitti barnoota isiitiin galmaan geessee guyyaa feetetti yeroo feetetti heerumti malee nuti jenneef hin heerumtu. Masnoo miti inni anaahuu gaafaan dhaladhee ni beeka anaahuu na dhala sila. Amata dabrees atumaan wajji haasa'ee asii wajji qaqqamoo ture. Ammallee waan nyaate yoo waan nyaatte yoo jiraatte siif hin kenneette firraa kafaluun sirra jirti. Ani ilmooti jan kan. Hin gawwoomi yaafaa ta'e teenya. Haa. Gurbaan bikka dur hin jiru. Haa bikka dur hin jiru rabbumaa bikka isaa jira. Rabbumaa bikka isaa jira dhimmi inni wayyaawee jira akka dur himi. Haa. Yoo motora bishaaniidha. Motora maal jiru kan ooluu keessaa qaba. Haa. Ooluu isaa masoo deebite. Hayyee. Kanaati ibboo dunu hambisiin siin jaan. Motora isaati motoriyyoo isaati masnoo ati baantu qabeenya isaati ani miciyyooti yaa wajjooliin madaalu. Miciyyoon tiyya kaayoo qabdi imaammata qabdi mul'ata qabdi kaayoo sirraan balleessu hin kannu hin kennu. Wanni takka wanni siin ga'u hin jiru. Intalti intala tiyya intalti dhiiga kiyya. Akkasi. Ilmooti ilmootiyya. Haaya. Wanni takka tana keessa maddii tanaatiin deddeemettee. Haaya. Afaan qabu afaan kana wali si jalli isaati ani. Akkasi. Ni garra haaya. Hola garra haaya. Dhagayi. Ogguuruftu du'aatu kana gubitu sanka. Dawaa tiyyaa si raanfatiin siime. Waan nyaattee yoo jiraatte gosa ta'e gaafadhu kafali numa hin jirre. Intala tiyya numa hin kennine abbaa isitti isii mi'aanaa dhaluu danda'a Ibraahim. Ani wanni ajaa'iba natti ta'u yaa masnoo teenya garuu shamarran ganda keenyaa kutaa takkatti heeruman lamatti heeruman hasa digeellee waan garree hanga ammaa ati garuu kana hunda dabarteeti kutaa afuris kan nu deeman ajaa'iba kanatti kana. Ana moo masnoo biraatii jira. Masnoon si malee ganda keenya kana keessa waan jirtu yaa masnoo teenya. Gaa ati nu yaamuu baattullee fuudha kee anniin dhufa jeetii yaada akkam jettaati. Lakki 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 anaa miti ani gana qaraatii kiyya qara'ee an bika guddaa ga'uufi yaada qaba sana naa miti ibsaa keenya. Haya gaa ani tanatti hin jiru si duubaa yoo warri kee fixees dubbiin beeku. Ati as jirta warri kee si duubaa heeruma keetirra wal ta'u jira. Tanaan ittiin jiru gaa yaa masnoo teenya. Murtiin heeruma warra kiyyaa osoo hin taane kiyyuma ibsaa keenya. Ani baradhee doktara ta'uudhaaf mudhii kiyya hidhadhee jira. Bakka waggaa ayyaana haaree amata haareyaatiin siin ga'ee siin jaa. Bakka waliin nun ga'e. Aboo du'aa tuhaanaadha. Du'aa tuhaanaa? Du'aa tuhaanaati. Du'aa tuhaanaa ni qabna. Siif hin qabna? Haaya laal. Dawaan tuhaanaa kana laal. Dura dursu. Hoggaa itti fayyadamtu. Bika ijoolleen yookaanis daa'imman hin jirre. Daa'imman hin jirre. Jabeessitee irraa dho'isu qabda. Garuu hoggaa itti fayyadamtu. Takka takkaan keessa laal. Takka takkaani. Achirra barreesseetiin jira hogguu fayyadamtu takka takkaan. Yaaboo namaa fi bineensi takkaa takkuma. Hoggaa keessu ammas waraqaarra keessa lafarraan keessu. Kunoo kana dawaan tukaanaa. Dawaan tukaanaa kana. Galatoomi gaa. Kuni ka tukaanaati. Kuni ka faaxeeti. Kuni ka tukaanaati. Kuni ka faaxeeti. Yaa masnoo teenya wanni ajaa'ibis ta'u keessaa barnoota jalqabamee hanga ammaatti kutaa takkatti Kutaa lamatti kutaa sadiitti takkaffaa fi lammaffaan hin dhufeen. Hai. Anis akkasuma hami duba kuni bar dirqama nurra jiru takka bar. Ani kutaa takkatti takkaffaan ba'a. Kutaa lamatti lammaffaa ba'a. Sadaffattis akkasuma hunnooree amma afuraffaa gaheetiin jira. Barsiisaa keenya tokko jiraati. Yeroodhaan hin seenne karaa kilaasii isaaf jechaan gaaffii jajjabaa takka baasuuf kitaaba lallaalu jira. Akkam akkam dareen seenu kunummaa waan ta'uu hin qabne barsiisaan daree seenee karaa sun dirqama isaati. An wanni kun naan galle meera naa deebisi. Hayyi. Yeroodhaan hin argamu yoo dhufees daqiiqaa 5 achitti ala fixee daqiiqaa 5 osuma dhaabbatu akka moltama akka murte yaada ja'uuni yeroo nurraa fixa. Laal barsiisaan akkanaa yoo jiraate hordofnee daarekteera bira dhayineetti himnee akka inni qophaa'ee sirri nu qaraa'isu haa godhuu dandeenyu nuti. Kanaaf barsiisaan takka takka ijoollee akka ijoollee isaatti nu laalee sirriitti waan nuti nuun galle inni harka baasneetti himnu irra deddeebi'ee kan nu ibsus numa jira. Kana keessa gaa harka 100 keessa harki takka waan dhabamu ni beekta. Akka ijoollee takka takka barattoota takka takkatti akkana hin godhu jennee dhiisuurra waan ta'etti kana guutumaa guutuutti godhuu qabna ree. Barsiisaan takka takka haa ta'u malee rakkinni guddaan barattoota bira akka jiru ni beekta. Yeroodhaan daree isaanii seenan waan inni achi keessatti qaraasisu hin hordofan deebi'aniiti badii isaanii guddoo kana fuudhaniiti barsiisaa irratti tuuluu fadhan. Kitaaba inni kanneef sanuu hin laalan. Kuni kafaaxeeti. Kun katukaanaati. Kun kafaaxeeti. Kun katukaanaati. Kuni kafaaxeeti. Kun katukaanaati. Kuni kafaaxeeti. Kun katukaanaati. Kuni kafaaxeeti. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Fayyaa. Nagaa boo. Fayyaa. Fayyaa. Kamio. Nagaa boo. Nagaa boo. Fayyaa. Yaa boreefu waaqeetii numaan dabre. Aha. Waasillee hin gaafanne akkamii? Nagaa. Nagaa alhamdulillah. Intala kan nu deemta jaan. Sawwai oolamtii dubara intala numa kan intala dhalate takka intala geesse takka numa kanani. Yeroo namni intala mana barnootaatti erguu intala kan ni ta'a. Nama qara'ee fi hin xabee nagarre nama heerumee ilmoo dhalee ilmoo ergate garree malee nuti nama qara'ee fi hin xabee waan agarre nuti. Yaammee keenya gaboomte laal yeroo namni dubartii karaa barumsaa ergu ati intala kan nu jirta. Laal ilmoo takka ilmoon takka geenyaan ballaqnaan kan intala dhalaa takka firraa barnootaa fi wanni fadhu jaarsi haa qaraasifatu. Amma isaan barsiisuu bira kunnee fi barachuu eegallee jirra bar. Qulfiin amma as deemtuun tun waan hin bantuuti. Deemsi haa baasu. Garuu maatii miti. Gaafa isheen hedduu dhufa ammee keenya. Soddaa gaariin harkaa baasuu fadha. Moontala isaa kan nuu fadhaan jira. Way ani waa cabe. Yaaboo kamii kafaaxeeti. Kamii katukaanaati. Yaaboo ani kana kana kun kafaaxeeti. Kun katukaanaati. Kun kafaaxeeti. Kun katukaanaati. Kun kafaaxeeti. Kun katukaanaati. Kun kafaaxeeti. Gararaas maamaa galee loogoo martuu naammarii kootu gaama koo jaalalti tuffala ajaa'iba qabdi taniin harkee hundi sumana fakkaatti taniin harkee hundi leeymaani wala garree hamdi leeymaani wala garree hamdi. Gararaasi ay magaalee loogoo martuu naammarii kootu gaama koo. Ah! Waddiin tun taatu. Dhadhiisitu adii yeroo humna fide kennina sana. Wuuy! Awaame. Dhuftee? Maal isa? Turtee bar. Amma Meeskan. Ooma fideetiin dhufe. Meeskan meeskan. Abbaa takka malee qabsita. Haa. Takka galgala fidee cimsii qabsita. Haa. Kaanis fideetiin jira. Rabbi ishee fayyisumaan taatu malee qabsi. Haa. Mee bishaan akkanii. Mee bishaan akkana tummaan. Bishaan na kan kaawoo. Mee bishaan waan na mee bishaan na qalme. Mudhiin xiyyaa jiruun qabdu ayyooto. Arra booda. Abbaa takka amma liqimsita. Haa. Takka halkanii mire. Takka halkan liqimsita. Ee kun akkas. Manas ol seeneetiin tukaanaaf takka takkattiin isaaniifis kaayuu deema. Arra booda gabaa mudhii taate. Haa. Si afaan hin baatu. Hin himattu ji. Waan tukaana taate hoo. Hin agarru. Dakkaan dakkaadhaan sin jeesa. Tukaanni garuu abbaa biirmoo isheetiin jira. Kamudhi immoo ana qabadi. Amma isaaniif hin deemaatii dhugaa. Takka takkaan isin gatuu jira dhagaarra. Dhiiroo maal waliin lallaaqe. Inni kagaraatu hojjetu. Tamuu dhiidaa gaggeesse teessanii hafe. Qoricha qoricha wi. Masnoo! Masnoo! Haati adu'aa tuqaanaa dhuyitee jirti xiqqee teessa yaa'ee jiraamee ol ba'i. Yaa boo baguma jiraattani. Baga jiraattani haadha gammachuu. Ilmoota. Ilmoota. Aboo Faatuma maal taate? Xiniinaa akkam? Xiniinaa akkam inni? Maal maal taate maal duute yaa boo ayyoon tiyya maal duute? Du'aa tukaanaa tokko duute afme. Du'aa tukaanaa eenyutti kan Boyni ol jee uumaan taate. Maal taate ayyoo maaliif duute du'aa tukaanaa? Ani waan dhuyne isaan noo baase. Maaliif saqanne ayyoo? Guyyaa kana kaa ganama Ibraahimiif siqannuu malee jeeti. Isii sanaan Ibraahimii kan namas noon xiyyeeruu qabdi jee. Wallallee mire. Hin kannitu barnoota siyaa barattuu kaayoo qabdi jennaani. Walitti harree yoo nan jiraadhe hin kannitu jeeyyoon du'e malee. Karaatti lajjeessu dhabeeti. Meeyiki mee meeyiki. Ati xiniinaa tukaanaatii fi xiniina mudhiidhaa addaan hin baafattu. Yaa maa keessatti addaan baafatu jechuun waraqaan adiidha. Mee amma mee. Kunuunni kunoo harma jira bar. Mee. Harma jira kunoo dha. Hay hay hay. Kan mudhiisani. Daanjaras jaa bar kun summiidhaa bar. Summiidha. Kana rakkannee mire. Kunoo kaan kana. Maal osoo gootutu waliin laayiteeti? Samaalii waliin laaqa kuni kafaaxeeti kuni katukaanaati kuni faaxeeti kuni katukaanaati jechaatiin. Ooluu gamarraan as deemu jira. Aboo darbamaa tokkoon afaan bu'eeti. Haaya. Isaan ziyaara jeeti waraqaa lachuutu waliin laaqe. Haaya. Akkasii fideetiin dhufeetiin gaa halaaqame sin isi kannee haan manatti ol galche. Gizeen gabboonu waanuma gaggabdee lafitti dhufe. Inni garaa laaqee. Mee ammee keenya na dhage. Kuni kafaateeti, kuni katukaanaati, kuni kafaateeti, kuni katukaanaati jechuurra silaa barumsa qabaatte katukaanaatis kophatti, kafaateetis kophatti dubbistee ilaaltee qiyaasa isaa sa'aa feesisaa ta'etti hordoftee kakannee isii tana tajaajiluu qabu. Atiimi. Ana hunda kana godhe yaalma kiyya. Barnoota dhabalaan. Silaan irra baradhe kuni kafaateetii fi kun tukaanaa jechuurra kuni tukaanaati. Kun dawaadha jeetiin akkasii addaa baasaa fi mee. Inni miti watanaan kan na jeekka. Dawaa kanaan libna godhuu fadhe. Rakkinni waa isa qofa biraa miti. Ati biraas ni jirta. Inni dogongoree ati dogongoruu hin qabdu. Laalamma barnoota dhabaatu lubbuu namaa dabarsuu ga'e. Kanaafuu sila ati barnoota qabaattee har'aan tana firraa eedeeti adda baafattee summii fi dawaa adda laallattee liqimsita. Har'a garuu barnoota dhabuun kee garaa keetiif summii akka quddutu si godhe. Dhuga waan taabar. Lachuu taanaan hawaamummaan ni jirti. Hawaamummaa tana kaasilaa. Kunoo akka haala gammachuu fa'aa uummanni gandaa hundi kunoo barnoota warri hin qabne hundi baradhaa jaaniiti. Araddaatti illee nu yaamanii bilaashitti kunoo nama barachuu jira. Duuba namuu akkasii baratanii halkanneen siin ja'a. Silaan gaafas bare har'a akkanan ta'u. Wanni niin baruu dadhabeef ka'a. Kunoo inni hojii dubartii qofa dhiisuu gartee akka uummata kaanii dubartii isaanii gargaaran nan gargaaru. Hasha fidi, hojjaa fidi, asumaan waliif gaddeemu aduun dhiitii mire. Saniifin waa barachuu dadhabee. Silaan arraan tana baradhe. Dilli rakkoo kun narra waan dhufu wallahi. Barachuu dhabuu keetii intala barnoota irra jirtu kaayoo sii balleessuudhaaf niin kenna keeti. Garagale gaan. Ayyaana zaatanaatiin garagale ani. Ibraahim akkam gootane? Ibraahim intala tiyyaami ta biraa haa barbaadu ta aarii irra filatu. Intalti ija karaa mana barnootaati. Bara haaree kanatti sammuu teessan waan fedhan itti kataddanii katabamti. Kanaafuu isin lameenuu sammuu teessan qophee isaatii bara haareetti akka haareetti barnoota lafaa kaaya. Anis inninis barachuudhaaf umriin daangeessu barnoonnini barannee ka hawaamummaa tana ofirraa hiisina wuli. Barnootaan faayamnee qaroomuu qabna ka. Hawaamummaan dukkanaa miti dukkana jiruuti. Barannee qaroomina sammuu finnaan siin jedhe. Yaa Aboo Faaxuma kanuma rabbii lubbuun si dhaqqabe. Bakka waa takka godhuu dandeessu amma kayyiti karaa mana yaalaa deemiti gargaarsa doktara argachuu qabda. Amma irraa eegalee karaa mana yaalaatii seeme. Haya haya ni deemna. Kuni haantuu taati. Kuni hamudhiiti jechaatiin deemu jira. Kana hunda kana godhe barnoota dhaba malee waa haadha baafama jira. Deekoo abduusaa jira.